Bar Najiib jaartii isaa itti fedhii ofii xumuratee biraa ka'ee maal jedhaan achi garagalee normal no, anaa miti dadhabduun sii, anaa miti dadhabaan sii jedheetiin beektaa isii tana arrabsa. Eegasii achi garagalee ammoo dhiirummaa tana gartee uf dhaadheessa, ani dhiira jedhee lafa dhiita beektaa. Isa saniin faranjiin maal jettiin? Early ejaculation jettiin beekta. Premature early ejaculation jedhaniin, akka gartee daa'imni osoo bakka hin gahiin dhalatu. Isa saniinillee daa'ima bakka hin gahiin, daa'ima osoo bakka hin gahiin karatti cite jettiin faranjiin. Qaqqabii irraa dubbadhu abboo. Qorootaa kun guutuun maaliifi dawana kadhata. Dhibeen tiyya akkana jechaati natti himaa, dawana kadhata maaliif, dawaa maal barbaachisa? Akka abbaan fedhe dawaa kanaan beekni hin beekna. Abbummaan fedheewu. Amma meeshaa kee qabbanaa dawaa kana isa meeshaan safarraa namaa osoo waan nu bira jiru agarte. Maaliif uummanni dhiiraatis waa hin eegu. Feetu biyya guddatte jiraadhu. Feetu biyya teenya qotee bulaa nuu ta'e. Qotee bulaan beeka, rakkoo takka hin qabu. Hidda marxoo qofaa qaba. Maaliif wantarraa dachii qotaa hiddi marxoo tokkichaa inni qaba. Dhibee hedduun qotee bulaan dhugaa rabbi ka bishaan nyaatu san dhibeen hedduu rabbiin ni eega. Lukkuu gorra'anii wayita lukkuu nafseen keessaa baatu akkanatti dachirra darbitu fir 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 jettuu san jette beekta. Takka jaarsi kiyya dhufeetuma ifirraa ilmoon akka lukkuu san fir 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 jedhee daqiiquma 3 na biraa kuta, malli maal ettee na gaafatte beekte. Tana awoo dawaa isaa Doktor Najiibiitu qabaa, bira dhaqi jedheetii sitti erge. Haadha manaa takkaan fuudhe, lamaan fuudhe, sadiin fuudhe. Kottu. Dhuftee waywaatta. Dafee sirraa bu'aa. Humna qabu sakandii 5 kan dhayina jira. Ka haadha manaa inuu itti fayyadamte ka achitti hanqan takka achi seenna jira. Kanuma alatti kennan dhaqa. Yaa Rabbi, bultii hedduu kanaa jecha badee, bultii hedduu kanaa jecha diigamaa jira. Deeggaa baantuun tuqan haadha manaatiin gammachiisetti sammuu teetii taphachuu jira. Sammuu teetii taphachuu jirtan. Hin tuqinaa. Waan adda addaa, diraaga adda addaa hin tuqinaa. Dhugaatii adda addaa dhugni har'a isiidhaan gammachiisette yeroo boru eessa naa dhaqxa. Wanni sun qaama kee keessaa kutee ayyee amma eessa dhaqxee boru. Nyaadhabdee jechuudha bakka kanatti. Hoggusuu stressiin si dhufee bara waan akkanaatiin godhee, waan akkanaa godhee jettee itti dhaqxaa stressa fidde zerodha kaatu duraanuu bakka sanatti. Laa hanqan takka hin dandeessu. Haadha manaa ijjatamiin ol jettee ilaalta. Afaan kamiin ol jettee itti dubbatta. Hedduudha wanni kun. Namni kun kana kanaan hin miidheeti. Fedhu meeshaa keen kayin amata kudhanuun kayin. Dawaa jira. Waa takka hin sodaatin. Laakiin maaliif obboleeyyan deemtee deemtee wanni kun kasaaraa sirra fida, kasaaraa ilmoo sirra, ilmoo irra dhiibbaa fidaa jechuudha. Akkatti fedhii walqunnamtii salaatii fi dafee sirraa bu'uu fi ilmoo dhabuun akkatti walitti dhufu akka lala. Si galee akkamiin walitti dhufa? Namni hundinuu 180% warra mana keessatti du'een du'e dhiifte. Akka itti walitti dhufu fedhiin kee dafee sirraa bu'aa taata humna hin qabdu, akkamitti dafee bu'a? Osoo bakka haadha manaa san bakka walqunnamtii san hin geenye sirraa dibjaa siin jee alatti. Mucaa tokko na dhufe. Een jee. Baraan dhiirummaa tiyya beektaa naan jee na jee. Hayyee naan jee. Hayyeen jee. Haaya. Yoo sodaadhe. Ani jaartii tiyya guyyaan dura fuudhu naan jee. Mee qola sabboon to'a kanaan hima. Dhiirummaa tiyya hogguun biraan dhaqa jiru na dhiittee naan jee. Haayaan jee. Waa takkaas hin dubbanne. Haaya. Hayyeen jee. Dhiiticha irraa haftee hayaan jedhee garaa kana dhiitichi na darbe. Dhiirummaa diigartee na xiqqoo ana duufaa tokko na fakkaate bakka macarashaa. Hayyeen jee dhufeetuma nani suutuma jee dhiirummaa ta'e gubbaarra gannaqee ilmoo qabsiisee dhiirummaa diigartee hinaan jee. Hin koflu maas. Hin koflu kaanee himuu. Dubbiin gubbaa yoo geette bari dubrillee numa ulfooytii bar. Osoo dubrummaa iyyuu irraan fudhatiin bar haala sanitti ulfeessuullee ni dandeettaa. Ni dandeessa. Anis hayuma jedhan raafuu. Sun dhiirummaa miti. Gara beerri bara warri. Hayaan jeen ka dhiirummaa diigartee naan jenna hedduu dhiiraan jeen. Waan kana haadha abbaan kee yoo si dhagaanii warri kee. Isa dhiitte saniitu dhiiraa. Sababaa ilmoo dhaluutti dubrummaan baddi shamarran keenya akkana beektaa. Waan ajaa'ibaati wallahi. Akkana jira jechuudha.